Magaalaan Buutti hojii wanta jajalala lammummaa adda addaa kanneen akka mana haadholii jedhabu ijaaruu, barnoota geessotaaf kennuu fi meeshaalee barnootaa walitti qabu irratti hojjetamaa jira. Namoonni manni ijaaramaa fi jirus kanaan dura hojii humnaa irratti bobba'uun of jiraachisaa turu himuun yeroo ammaa sababa dhukkubaa fi nama isaan gargaaru waan hin qabneef mana isaan irratti jigee bulchiinsi magaalaa ijaaruuf itti gammaduu dubbataniiru. Duratti innaan humna qabu qansiraa kanas nan hojjedhaayyu. Iddoon xinnoo ishii qaccarummaa jammaree durat waardiyyaas qansiraas waan argina hojjedhaayyu. Booda kana dhukkubni na qabate. Sanaanan hojii dhiise waan ittiin bulus hin qabu. Waan ittiin oolus waan ittiin bulus nama tokko tokkotti firatse tokko tokko na gargaara malee ofii kootuuf jiraachisuu hin dandeenye. Ani manni kun iddoon iyyadhe tureera gara waggaa lamaan ta'a iddoon iyyadhe dhugaan ni yaarama jedhee yaadne. Wanti kun namni na yaaduu dhabame iyyadheeras garuu na yaaddanii waaqni immoo irra goree na yaadee. Isinis ulfaadha. Ijoollee koo baay'een rakkadhe, baay'een shaggarame. Ana nyaadhuun qaba, ana dhugaadhuun qaba, ana dhiphirkadhuun qabu. Adaraa biyyaan maganarraa dabarsa. Manuma koo gaachiisee bariitullee waan du'e ijoollee koo. Ani nan du'e jedheetu hin dhufani jaannabittan gooftolii koo jiraadha ijoollee koo. Haaluma walfakkaatuun barnoota geessota namoota carraa barachuu hin arganneef waajjirri barnootaa kennaa jira. Geessonni barnoota barachaa jiranis carraa mootummaan isaaniif mijeesseen baratanii barreessuun dubbisuu bira darbanii of jijjiiraa jiraachuu himaniiru. Geessota barnoota argachaa jiran keessaa sirreeffamtoonni mana amala sirriisaa godina Shawaa Lixaa isaan tokko yoo ta'an barnoota dhaabuun yakka raawwanni mana amala sirriisaa seenus carraa arganne garuu barachaa jirra jedhan. Barnoota kanarratti horii gabbifachuun. Qusannoo irratti illee waa'ee qusannoo irratti abbaa manaafaati mana qusannoo qusatanii waa kaawwachuu irratti waa guddaadha faayidaa inni nuu kenna. Barreen gaddaadhuma barumsa jammarree edda barumsa habacaadaa barreessuu isaa hin dandeenyu akka isaan barsiisuu jammaran immoo barumsi nu ifaa jira habacaadaas barreessuu hin dandeenya. Mana sirreessaa kana keessa yakka godheetan as keessa galee eddan as galee barumsa maqaa kollee beekeen barreessu duraanii amma. Maqaa koos nan barreessaa nan dubbisasii koreen barnootaas keessa jiranis haala gaariidhaan namoota qabatanii haala gaariin nu barsiisaa jiru. Barsiisonni keenyas haala gaariidhaan nu jajjabeessaa jiru. Baay'ee namatti tola. Baay'ee inni barumsa maqaa isaallee barreeffachuu hin dandeenye as keessatti barreeffatee dubbisuu danda'a. Itti aanaa itti gaafatamaa waajjira barnoota magaalichaa obbo Kabbadaa Faanaa barnoota geessotaa gandoota hundaa keessatti haala gaariin kennamaa jira jedhan. Ganda jaa qabna akka waliigalaatti. Ganda jaha kana keessatti adeemsi isaa walaa caalu malee buufata hundumaa irratti jechuudha. Buufata hundumaa irratti barnoonni ga'eessotaa kennamaa jira. Kennamaas kan jiru immoo haala gaariidhaan yeroo ammaa kana akka waajjira barnootaattis nutis barsi barattoota haala mijeessitoota qacaruudhaan barnoota kana akka gaggeessan gochaa jirra. Habbifa kanaatiin ijoollee barsiisan kanallee leenjii gabaabaa kenninee fi hubannoo akkamitti akka ga'eessota kana qabatanii fi akkamitti akka barsiisan. Leenjii gabaabaa kenninee fi gara hojiitti bobbaafne jirra. Bifuma kanaatiin ganda jahan irrattu haala adda addaatiin barnoonni kun jira jechuudha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboo obbo Hacaaluu Gammachuu haadholiin gargaarsa barbaadan akka bakkeewwan biroo magaalaa Amboos jiraachuu himuun bara darbe haga danda'ame mana akka argataniif hojjetamaa turu eeruun bara kanas mana 8 haaraa ijaaruu qaamolee adda addaa hirmaachisanii hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Haadholiin. Humnaan qabeenyaan dinagdeen baay'ee dadhaboo ta'an gubbaadhaan roobni isaaniitti roobu jalaan qilleensi isaan rukutaa olee bulu humna qabaatanii mana isaanii ijaarratuu suphatuu hin dandeenye magaala keenya keessatti lakkoofsaanii akkuma bakka biraa baay'eedha. Barootan darban keessa bakka rakkoodha jedhamu baay'ee jalaa baasuudhaaf wanni yaalame jira. Bara kanas karaa walfakkaataa ta'een karoorsinee hojii kana jalqabnee jira jechuudha. Aga yoonaatti manneen ijaaraman jiru walii galaa ganna kana keessa manneen namoota harka qalleeyyii ta'anii 8 diignee ijaarra jenneetu kan qabannee jiru kan suphamuun alatti jechuudha. Kanarratti humna qabnu guutuutti hirmaachisuudhaaf hojjetamaa kan jiru. Hoggansi keenya mallaqa walitti qabaa jira. Hojjetaan keenya mallaqa seektara isaatiin manni kun qoodamee fi akka hojjetu seektarii 2-3 walitti dhufee akka hojjetu gochuudhaa yaalamee jira. Abbootiin qabeenyaas asirratti bal'inaan akka hirmaatan gochuudhaaf yaaliin adda addaa godhamee jira. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa magaalaa Ambooti.